Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkami nagaya fayyaadha ilmaan Oromoo bakka jirtanitti salaamtaan teenya isin haa qaqqabdu. Har'a naa fi saamna kiyya kun makmaqsa tokko qabannee isinii dhufnee jirra. Salaamtaa yeroo hunda isin bohaarsu. Diraamaa fi waan akka waan nama bobbohaarsu yeroo hunda qabannee isinii dhiyaannee jirra. Har'a saannoo iyyana cinatti Kan itti argama. fufnu ta'a. Hayyee eegali. Ati eegali. Irran turru. Ati eegali. Ati eegali karaa duraa amboodirraan takka gaariitti isaan kofalchiiftu daawwattoota keenyaan fidee dhufa. Eegali. Makmaaksaa ani kaniin jiru Hayyee. Gaaf takka jedhanii gaaf tokko jaartiin jaarsa magaalaa dhaqi jetteeni Hayyee. dibicha kana qalii halluma qofa gurgurii kottu jetteen. Halluu qofa gurgurii kottu jetteen, hayboo dibicha du'a si qalee foon si dhiisee dibicha geessee gizeen isiin gurguree halloo gizeen gurguree eenyuun irraa bitaa jennaan Hayyee. Hiriyaan teetuu halloodha gurgurtee galtee maallaqa fiddee dhufte, foon nu nyaataa deemnu halloo tana gurgurii fidii jetteen, beektaa. Akkasitti namni jaartiin argite dukkanaa hin sodaatu yaani akkasitti halloo tana fuudhee jallaaba horii geesse. Jallaaba keessa ture guyyaa 2 3 hanga halloon irratti ajooyitee ofirraa darbu takka geesse, darbee ofirraa guyyaa kaan gaajee galee, beektaa. Hoggaa gaajee galu manni ulaan cufaadha. Hoggaa ol seenu. Mana isaa kana? Mana isaa kana ulaan cufaa. Ulaan ifi giseen irra dha'u akkasitti qababii mana keessaa dhagee, qababii sanillee inni tanuma halloo tanaan mataa jaamsoollee nuun dhageenye. Akkasi qaallittiin kaan siree jala guuttee kaan siree gubbaa keessee nam lamaatu edaanuu isiin waan biraati jirtii mire. Jaarsa biraatti hojii jira. Jaarsa maali, isiin fireen duma kaanii kaan qabattee wanta jirti, akkasi kaan siree gubbaa kaan duulaabaa gama gubbaa kana keesseeti kaan siree tana jala keesse. Akkasitti aboota halloo gurgurtee ittiin mana keessa. Nama sadii jechuudha. Nam lama, tokko siree jala jira, tokko gubbaa jira. Abbaan mana si'a. Abbaan isii amma magaalaa dhufaa mire. Nama sadii kanaa abbaan mana si'a. Aboota halloo gurgurtee ittiin yoo halloo gurguruu baatte sirraan bonotti waan koti mee deemi jettee. Yaa intal, narraa bani mee, hafuura fudhadheetu waan naan jettu saan jettaa, gurguree narraa bani jeen. Ati halloo san jechaatuma dhuftee abbaan ifii irraa bantu akkasitti yoo halloo san gurguruu baatte mana kanatti ol hin seenin, gurguree intal mee gattaa jedheen, akkasitti bishaan qicceefi as kanni maallaqa jetteeni mire. Bari yaa intal, waa si qofaa miti, nama ijumaan na jira. Ati waan ati jirtu gubbuma tana na jira, mee na dhiisi, bishaanuma kana naa qici jeeni mire. Rabbuma baana. Inni rabbi baana haa kalloo bani aadam kalloo gurgureetuma galaa, ati akkami kalloo gurguruu dhabdee jedhaniiti inni yaada kana mataa keessaa qaba. Akkami kalloon tiyya baddii. Akkamitti kalloon tiyya baddii, jaartii tiyya tana akkamittiin hin gammachiisinii kalloo tana gurguree jee yaadaa qaba. Wayita kana akkasitti mee na dhiisi jeen, waasii miti arintal gurbuma tanaan na jira giseenii fi je'uuni kun siree gubbaa ana qofaa boo jeen. Ana qofaa muummeen ooka siree jala jiru jennaan, haye deemtee deemtee daanuu sangaa asitti foon irraa dhiiftee kalloo inni magaalaa keessaa na dhaabdu jedha, cooma nyaachiftee asitti Kaan siree jala kaan gubbaa dhiiftee. Gubbaa dhiiftee jedhanii akkasii. Wallaahi waan baay'ee bareedaati. Nama kofalchiiftee yaannan xiyya kun nagaan tan. Amma teetii inni. Gaaf tokko jedhan abbaa fi ilma, abbaan ganama ganama jirraa, beektaa. Ganama akkuma fincaanii kaanitti inni fincaanii keetti abbaa jala mucaan xiqqaan kun kee fincaanuu gabbe. Mucummaan isaa. Mucummaan isaa xiqqaan kun. Isaa amma bakka fincaanii san dhaqanii abbaan fincaanuu jiru. Mucaan xiqqaan dhufeetuma fincaanuu bakka hammaamaa tana dhagee, beektaa. Abbaa jala deemee. Abbaa jala deemee. Mucaan gizaa hin fincaana jee bakka hammaamaa tana dhaqu, hammaama jidduu gakkutee hoggaa gakkutu tana. Mukuma amma biyya teenya kan hammaamni akka biyya biyya adda wanti hin jiru. Biyya teenya. Mukama akka lallabba labba kaa'anii wanti ta'ani. Kana hedduun gakkutuu ka'ee, beektaa. Mucaan osuma jidduu gasseen. Abbaan gubbaa fincaanu jira. Oluma jee wanta abbaa qabatee miti. Ilma sharmuuxaa sila haatee taate eessa qabatte? Ara sila haatee taate ati duutee miti, akkasi qabee baase. Sila haatee taate meerree isa qabattee Eessa jechuudha. qabatte? Isa jeenyaa qabatte. Takkanaati isin kofalchifteenni aanna daawwattoota keenya Hedduu tabiraatiin nama walitti kofalchiifti. YouTube keenyaan subscribe, like godha. Nu jajjabeessaa. Akkasuma jajjabeessaadha. Hiriyoottan keessanis share share waliif godhaadha. Yeroo hunda sagantaa bashannanaa waa'ee duratti oduu durii fi makmaaksaa fi waa hunda finneeti Wanni akkasuma hundi ni bohaarsuun jira. abdii qabsina. Abdii qabna. Yaada guddaadha qabna. Like, share, subscribe godha. Waan nu wajjin turtaniif Galatooma. galatooma.